Waajjirri Ministeera Muummee Itoophiyaa har'a haala yeroo irratti ibsa gaazexeessitootaaf kennee jira. Dhimmoonni ijoon pireesi sekireetariin waajjirichaa Billeene Siyyuum kaasan keessaa immoo waltumsuuf waliigaluun waraana bilisummaa Oromoo fi finciltoota TPLF akkasumas labsii tarkaanfii aleellaa mootummaan federaalaa finciltoota TPLF irratti Hagayya 10 bara 2021 labsii ilaalchisee miidiyaaleen idil addunyaa dhimmicha akka hin mallatti gabaasan kan jedhu ijoodha. Waayilli koo Habtaamuu Xibabuu dhimma ibsa kanarratti dhiyaatan ordofee akkanatti natti himeera. Tole Habtaamuu, ibsa pireesi sekireetarii waajjira ministeera muummee ordofteeti kanatti jirtu. Mee hariiroo waraana bilisummaa Oromoo fi TPLF waliin qaban irratti maaltu jedhame? Galatoomii shirphaa akkuma ati jette guyyaa har'aa kana ibsa waajjira ministeera muummee kan laatan dubbiftu waajjirichaa kan ta'an Billeene Siyyuumii dhimmoota isaan kaasan keessaa inni tokko keessattuu michummaa garee hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo fi jedhee waamuu fi akkasumas immoo TPLF gidduutti taasifamee wajjin wal qabateeti. Waliigaltee kanarratti deebii mootummaa maali kan jedhu gaazexeessitootaan gaafatamanii turanii isaanis michummaan shanii fi TPLF waan haaraa miti jechuudhaan kan isaan deebisanii keessattuu waggoota Maaliif TPLF ergama badiisaa raawwachuudhaaf shaneetti fayyadamaa tureera. Kanaafuu kun mootummaadhaaf waan haaraa miti, waan ajaa'ibaa miti jechuudhaan kan Billeene Siyyuum deebii laatan jechuudha. Gama biraatiin immoo waa'ee michummaa garee lamaanii irratti mootummaan biyyattii kanaan dura waggoota lamaan darbaniif dubbachaa akka ture. Haa ta'u malee miidiyaaleen idil addunyaa garuu dhimmicha gabaasaa akkan turre yookaan immoo gurratti qabaa akkan turredha kan isaan dubbatan. Kanaafuu akka waliigalaatti dhimmichi mootummaadhaaf waan haaraa akka hin taanedha kan isaan deebisan. Waamicha lammiileen raayyaa ittisa biyyaatti akka makamaniif taasifame wajjin wal qabatee Billeene Siyyuum gaazexeessitootaan gaafatamanii turanii, kunis immoo raayyaan ittisa hanqina dandeettii waan qabuu fi lammiileen gara raayyaa ittisaatti akka makaman waamichi kan taasifame kan jedhudha kan isaan gaafatamanii. Haa ta'u malee isaan raayyaan ittisa hanqina dandeettii akka hin qabnedha kan isaan dubbatanii. Haa ta'u malee akkaataan gareen TPLF lola itti gaggeessaa jiru sababa yookaan immoo maddaa akka ta'edha kan isaan dubbatanii. Akka isaan jedhanitti TPLF lammiilee nagaa yookaan immoo lammiilee siviilii dhachiisuudhaan saamicha qabeenya mancaasuu akkasumas immoo gochaa dirqisiisanii gudeedduu akka raawwatan taasisaa jira jechuudhaan kan isaan dubbatanii. Kana dhaabsisuuf immoo tumsa raayyaa ittisa biyyaa qofa osoo hin taane tumsa waloo kan hawaasa maraa kan gaafatu akka ta'edha kan isaan dubbatanii. Kana malees lammiileen gara raayyaa ittisa biyyaatti akka makamaniif waamichi kan taasifame keessattuu yeroo rakkoolee garaagaraa biyyattii keessatti uumaman rakkoolee yaaddoon nageenyaa biyya keessaas ta'ee biyya alaatii yeroo uumamu kan dursee qaqqabu raayyaa ittisa biyyaa waan ta'eef akka waliigalaatti qaama nagaa fi tasgabbii biyyattii cimsuuti kan lammiileen gara raayyaa ittisa biyyaatti akka makamaniif waamichi kan taasifame akka waliigalaatti qaama nagaa fi tasgabbii biyyattii cimsuuti jechuudhaan dubbataniiru. Habtaamuu Xibabuu odeeffannoo dabalataan biraan geesseef ulfaadhoo siin jenna. Dubbi himtuun waajjira ministeera muummee Billeeneen waggoota lamaa oliif TPLF ergama badinsaa raawwachuuf shanitti fayyadamaa tureera. Kanaafuu michummaan kun mootummaaf waan haaraa miti jedhan himannaa kanaaf dhimmoota biroo irratti turtii ajajaa olaanaa woboo marroo diribaa wajjiniin BBC'n taasise oduu gaggabaabu booda isiniif dhiyeessina. Olompikii Tookiyoo irratti meedaaliyaa warqee lamaaf naasa tokko injifachuun kan leellifamte dhalattuun Itoophiyaa siifanasan waraanni Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru biyyattii mancaasaa jiraa jettee qeeqxe. Sababi waraanaateen atileetonni biyyattiirraa baqatanii biyya biraaf akka hin fiigne gochuudhaaf waliigalteen aangoo waliif qooduu jiraachuu akka qabu BBC'tti himteetti. Dhaabbanni Raashiyaa waraana Liibiyaa keessatti waggoota hedduuf gaggeeffame keessatti ajjeechaadhaaf qacaramee turuun barame. Gabaasa qorannoon BBC gaggeessan odeeffannoon argame akka agarsiisutti dhaabbanni Waagner jedhamu kan qabeenyummaa isaa dureessa Raashiyaa tokko waliin hidhata qabaachuu akka malus eeramee jira. Hidhattoonni Taalibaan magaalaa tarsimoof murteessituu taate Gaazaanii jedhamtu to'atan. Hidhattoonni Taalibaan mootummaa Afgaanistaan wajjin wal waraansa irra jiran torban tokko keessatti magaalota 11 qabataniiru. Gara qabiyyee sattaanutti ceena. Waraanni bilisummaa Oromoo fi TPLF dhimma waraanaa irratti waltumsuudhaaf waliigaluu isaanii gaggeessitoonni dhaaba lamaanii himuu isaanii kaleessaa kaasee gabaafamaa jira. Kanaan dura mootummaan Itoophiyaa garee kanneen waliin ta'uudhaan nageenyaa fi tasgabbii biyyattii booressuudhaaf hojjetaa jiru jechuudhaan irra deddeebiidhaan himataa kan ture yommuu ta'u, ji'oota muraasaan dura immoo lamaanuu garee shororkeessitootaa jechuudhaan
manne maree bakka bu'oota uummataa biyyatti farrajuun ni yaadatama. Hariiroo galee garee TPLF wajjiniin uummachuu fi dhimmoota biroo irratti ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo kumsaa dirribaa Zalaalam Taaddasaa wajjiniin turtii taasiseera. Mootummaan Itoophiyaa dhaaba keessan dhaaba bilisummaa Oromoo fi TPLFiin dhiyeenya kana shoror keessaa jedhee farrajee ture. Ergasii qaama TPLF waliin ta'uun illee dhoksaatti hojjetaa turanii biyya Itoophiyaa jedhamtu kana deeguuf hojjetu jedha mootummaan. Isin maal jettu? Nuti cunqursamuu jalaati bahuuf kaa lolu jirru absoo ka gaggeessuu jirru Itoophiyaan ka diigamuu jirtu nuyi osoo hin taane Itoophiyaan ka diigamuu jirtu Itoophiyummaa sodaa lafa sodaa irratti ijaaramtee lafti sodaa isheen itti irratti ijaaramte sun ittiin citaa jiru warra sana ka diiguu jiran malee nuu miti. Waraanni bilisummaa Oromoo fi TPLF waraana irratti tokko ta'anii hojjechuuf waliigaltee irra gahaniiru gabaasonni jedhan bahaa jiru. Waliigaltee akkamiiti kan waliin taasistan? Oromoon TPLF waliin walitti dhufeenya akkamii akka qabaataa ture kun eenyumaafuu ifa rakkoo hedduun yeroo TPLF PDO'ta yookaan immoo dhaadhiyoolee adda addaa tolchee mootummaa biyyattii sanaa ture rakkoo hedduu dararaa hedduu keessa dabree ture haala sana immoo jijjiiruu fi wareegama hedduu kaffalee haala sana erga jijjiiree immoo wareegama sanayyuu caalu takkaamayyuu argameen beekne namummaayyuu xiqqeeffamee jiraachuu sadarkaa dadhabuu irra ga'ame mootummaa akkasiitu isa mudate. Haala akkasii kana keessatti Oromoon madaa qabu qaba. Dhimma sana yeroo fudhannee baay'ee uummata keenyaan mari'annee haala rakkoo furuu danda'u ammoo waan Oromoon barbaadu sharafuu hin dandeenyeen yeroo fi TPLF waliin diina waloo qabnu isa kana kuffisuu irratti bifa waraanaan wal hubannoo qabaannee waliin hojjechuun ni danda'ama ka jedhu irratti yeroo gabaabduu fi mariitu ture waan ji'a tokko walakkaa hin caalleen asitti wal hubannoon jiraachuun dirqama ta'aa jechuumaanii fi humna gurguddaa waraana harkaa qabu mootummaa kana lolaa jirutu jira waan ta'e akkaataatti yookaan ammoo akkaataamatti guutummaa biyyattii keessatti lola kanarratti wal hubannoon jiraachuu qabu irratti kaanuti walii galle. Waliigalteen keessan dhimma waraanaa irratti qofamoo dhimma siyaasaa biraa dabalata waliigaltee akkam akkamiiti? Ammatti waliigalteen jiru dhimma waraanaa irratti. Waliigalteen garii fi rakkooleen kanaan dura turanii fi siichilli akkaataatti gama siyaasaa waliin hojjechuun danda'amu mariin itti jirama. Mariin suni itti bahiinsi isaa maal akka ta'e gara fuulduraatti kan waliin mul'ata. Diina waloo qabna jettanii ture. Mee TPLF diina abaa'oo akka ta'e yeroo hedduu ni himama. Kanaan dura waraana bilisummaa Oromoo kan fixee kaampiitti galchee bakka tokkotti kan fixaa ture kan meeshaa hiikkachiisee kan biyyaa baasee dhaabicha kan jiraanne gochaa ture TPLF akka ta'e beekama. Irra deddeebiinis himaa turtani warra gumaa akka taatan. Isaan kana wajjin tokko taatanii hojjechuun isinitti hin ulfaanne moo kana durumayyuu hariiroo qabdu ture? Gootummaa si gaafata murtii. Fudhachuu si gaafata. Kanaan duraan walitti dhufeenya takkayyuu hin qabnu dubbachaa himan ture. Siyaasa keessatti taphatu jira. Siyaasni yerootti haaloo hin qabaannetu jira. Siyaasni addunyaa kanarratti biyyi yookaan dhaabni yeroo hundumaa dhaabbataa diina kee ta'ee hafus hin jiru. Akkasumas yeroo hundumaa dhaabbataa fira kee ta'ee hafus hin jiru. Ni jijjiirama. Yeroo ilaaluu fi haala yeroo waliin tarkaanfachuun dirqama. Walitti dhufuu yoo baannee maaltu ta'a? Oromoon as keessatti maal harkaa qaba? Maal argachuu danda'a? Maal dhabaa? Ka jedhu yoo hiyyaanne haalli akkaataa amma itti Itoophiyaa keessatti adeemamaa jiru suni dhimma kanarratti yoo gara kuteenyaan itti seentee hin hojjenne waan argannu caalaa waan dhabuuf deemnutu caala waan ta'eefi waan orkuu hin dandeenye irratti duuba dhaabbatanii ilaaluu osoo hin taane itti siiqanii waliin hojjechuun dirqama ta'a jenneetu murteessine amma miidiyaa irratti kana jechuu kan hin barbaanne akkaataatti walii galametu jira. Callisameetumaa walii galchiraa walumaan hojjechaa deemnaa jedhameetiin miti jechuudha. Walirraa
amantaa qabdu garuu kanaan dura TPLF abaawo akka ganeeruu ni beekama bara mootummaa chaarteraa sanasi waliigaltee makkasii kana duraan gaggeessanii turanii hammam wal amantu dhaaba kana waliin isin immoo? Uummati Oromoo dammaqiisi siyaasaa isaa fi dhimma TPLF fi dhimmuma qabsoo waliigalaa haala addunyaatti jirtu kaleessa gaafa 1991 achitti beekuu fi har'a achitti inni beeku garaagarummaa guddaa qaba. Warri TPLF yoo maraatummaa taate malee rakkoo gaafa 1991 uuman sana deebisanii ni uumu jechuunis yoo uumanis ammoo Oromoon isa sana kan heeyyamne isaan bareechanii beeku. Kun waan guddoollee nu rakkisu miti. Sagantaa keenya gara goolabuutti finnee jirraa isa dura garuu mammaaksa guyyuu BBC'r anis yaadachiisa. Amma farda gahanitti harree yaabbatu jedhama. Egaan dhaggeeffattoota keenyaa waan nu caqasaniif galata guddaa qabdu iddoo nagaa bulama.